كنت خرجت في توتا أول مرة جبي تيوب هرّا شانالي كان رتّي سربة توكو كان تبّن بهي باي إجال أتاني توكو رتّي لدبّن أو غاسر بكنا رتّي دبّنو سربة كنا جيبو يوكيني مو هوجي أرتستي كنا تكيسو سونتاني كان بودا سربوني هوجي تمن ada sapu dud a hawa si cha akai gatani de mani wa ke kuda difam wa ke kuda ya net e sirba mata dure ni sa na kajil ci sa je do mal na kajil ci sa na amanna mo ambra akuma in ka wadetti amanna na kajil ci sa je ne bra dabar sirbi kun لقد اردت ان اكون ورابيسا شو بسمسا كل كل الفيديو التين ورابني باي غريب سربوتا كان اندرا ادا حواس جاكيس ترن سربوتا كيستو ارتستين بيكمان باي جال نمي باي كبجنو ارتست شافي محمد سربيني سربسنا اكارات دباسينو سير كان سربكوني ugaadumatti baaye gaariida aada seena duuda hawaasicha baasi calaqisi seera hatau male hirrinota qaba hirrinota sa me waan matik shoshe hailal me sirba sanayi ga jirka sirbi kun akuma margitan sensu masaa kanarratti hirrinota xixiqqootu qaba namoonni ani kan hin dhaladhe baadiyyaatti baadiyyaatti hin dhaladhe waan ta'eedhaaf waan naannoo baadiyyaatti ta'u kanarratti xiqqoo ishee waa jechuun barbaade dargaggeessi tokko gaafa warra mucayyoo jaallate sana maatii ishee bira deemu yookiin ammoo mana warra mucayyoo sana gaafa dhaqu dhokateeti dhaqa aadaa keessatti. Safuudha keessatti jimmatti wanni akka kanaa hin yaadamu baanii akka ammaa kana miti bara ammaatiif isa ammaatiif bara nuti ijoollee turre kan arginu wal bira qabeeti kan inni si nyaatamu tarii amma wanni sun hundi akka amma yaadnu ta'uu dhiisuu mala akka nuti amma jennu kanas ta'uu dhiisuu mala wanni nuti haasofnuuf garuu bakka durii sanatti aadaan keenya eessa jalqabaa sanatti akka deebi'uudhaaf dargaggeessi tokko gaafa haqee intalaa dhaqu keessattuu haadha abbaa obboleessa xiqqaallee maan taane ni dhokata ni baqatas dhiifama kanaaf kilippii kanarratti yoo laaltanii inni dhugaadhuma dubbachuudhaaf yeroo ammaa kana waan hin baay'ee waraabbiidhuma taasifamaa jiran irratti wanni baay'ee jibbu tokko wanni baay'ee jibbe tokko fakkeessiidhaaf yookiin immoo waan hojjetan sana fakkaachuudhumaaf jedhanii waraabamaarra jechuudhumaaf qofa waan hojjetamu jira narraa habaati narraa haba'u waan jedhamu kana atuu dhiifamee artii guddisuudhaaf yoo ta'e dhugumatti dhimma artichaa irratti qofa artichi aadaa hawaasichaa akka inni mul'isutti. Naannoo sana fakkaata'eetu hojjetee baay'ee namatti tola. Amma ni argitu yoo ta'e asirratti kunoo inni hulaa isaanii karra fuulduraan mucayyoo eegaatu akkas jedhaa suuta dhokatee deema. Haa ta'u malee namoonni inni nama itti mame tokko jira abbaan taatee kana bakka bu'ee hojjete abbaa mucaa ta'ee namni hojjetu kan biraa mana keessa waan jirutti haga inni gaditti bahutti namni biraa gabbahee dhiifatee dhimma isaatiinti. Kanas itti yaannes namni waraabbii kana daayireekti godhe yookiin hubannoo sanan qabu. Yookiin immoo tolle jedhaniituma namni akka carraa gaditti bahuu danda'a. Wanni sun irra deebi'amee waraabamuu qaba ture. Maaliif
ni fokkisiisa aadicha fokkisiisa waan ta'eef akka haaraatti irra deebi'amee waraabamuu qaba malee waraabbii kanaan gadi bahamuu hin qabu ture. Osoo inni mooraa keessa akkas gabba'u ni argitu. Asirratti kunoo sareen nu deettee inni mooraa keessa deemaa jira. Daa'imman kunoo fuuldura dhadhaabbatu. Asirratti kunoo namni tokko mooraa keessaa gadi baha. Mooraa inni dhokatee keessatti ol ilaalaa jira. Gaafa kana yoo xiqqaate gaafa namni wayii gadi bahu argaa hin jiru nama sana eenyu akka ta'e hin beeku waan ta'eef nama inni sodaachaa jiru sanaayyuu ta'uu mala waan ta'eef rifaatuu xiqqoo ishee agarsiisuu qaba. Yookiin immoo ishee kanaayyuu baqachuu qaba ture akka aadachaatti yoo ta'e garuu hin taane bira dabarra. Gaafa inni dhaqee ulaa jala ga'u namni inni itti himame sun akka abbaatti namni eeggamaa sun gadi baanaan reefu rifatee kufee achii ka'ee fiigaa jechuudha. Kuni isa tokko. Kan biraan immoo waan biraan isin kaasa. Kilippii biyya kanaa keessatti yoo nam tokko waan tokko fudhatee bahee ittiin milkaa'ee namoonni biroos isuma qabatanii gadi bahu. Fakkeenyaaf asirratti ilaallu boottii. Boottiin dhugaatti yeroo tokko namni qabatee itti bahee itti milkaa'eera. Kaniin booda namoonni ba'an hundi isaanii boottii. Maal jechuudha? Maal hin jiru kan akka biraatti aadaa biraan fakkeeffatu? Boottiin kaatan jechuun miti baadiyyaa keessatti. Garuu yeroon boottiin kaatamuu fi yeroo hin kaatamne qaba. Ganna boottiin ni kaatama. Bakka raadii hin jirutti baadiyyaatti kan hin keessatti. Ani illee beeku jechuudha. Bakka mooraarii hin jirutti calliseetuma boottiin hin kaatamu. Kuni dogoggora. Akkasiin itti fufna. Jira ammas hedduudha. Qabxii ijoon jecha tokkoon waan kaaleessan nan dhufe manni mashqaa jedhamu. Manni mashqaa jedha. Akka naannoo keessanitti isin isa kamitti beektu? Manni mashqaa kan jedhamu ani hin dhageenye. Akka wonkiyya abbaan kiyya harmeen kiyya illee ni jedhu jecha kana. Mashqaa jechuun isa akka afaan Amaaraatiin qulfa yoo ta'u manni mashqaa jechuun beektuu yoo ta'u kan manichi cufaadha jechuudha. Cufaa furtuudhaan kan cufamu jechuudha. Manni mashqaa miti. Manni mashqaa. Kaaleessaan nan dhufe manni mashqaa jedha malee shaafii nuyyuu kan inni jedhu jechuudha. Manni mashqaa hin jedhu. Wanti xiqqoo akka kanaa waan silaa gaafa waraabbiin sagalee kun godhamu namoonni taa'anii waan kana dhaggeeffatan nama bira jiraachuu qabu. Namni aadaa isaa safuusaa beeku. Yookiin immoo walaloon dhumti sunuu jalqabumaayyuu immoo namni jalqaba sirbe sun maal jedha jedhanii gurra qaroodhaan dhaggeeffachuutu sirna ture. Sirri miti sirriidha. Hawaasichaaf anniisaan kan. Maaliif waan sirboonni kun waan dur gaafa baadiyyaa keessa turre keessatti yeroo re'ee tiksinu jabboota tiksinu illee waan sirbaa turre waan ta'eef ni jenna turre nuti yeedaloo isaallee sagalee sanaaf ta'u qabaachuu baadhus sirboota kana dur ni jedha turre. Amma kallattiidhumaan yeroo kiyya sirraatti hin fudhadhu. Bakka tokko garuu bakka ani tasuma itti waliin galle hojii kanallee ni fokkisiise yookiin immoo hojii kanallee ni balleesse bakka hin jiru tokkoon qabu. Innis dubartiin yookiin dubarri jimmaa tokko safuu maalii qabdi? Aadaa maalii qabdi? Duudhaa akkamii qabdi? Kan jedhu tarii anatu hin beeku. Yoo ta'e hin beeku dhiifama daawwattoonni kiyya hin beeku malee dubartiin haadhaaf abbaa fuuldura teessee jabanaa fuutee cabsitee fiiddu safuudha hin jiru. Jabanaan aadaa Oromootti keessattuu jimmatti jabanaan safuu qaba. Waa tokkon isinitti hima.
جمع أمانتي الآن أمانتي مسلماتي باي إن جتشو كوتي سنة كوفة جتشو ميتي ماتي كي يكي ستا كم مكة تريني سنيما وان بنا كنمي أبولان كي يوكين أبوليتين كي غافة بنا بوسو داب افتو جلق أبا نيكول كلو أتيتو منا فين جاني سينتي إك أتي أك أمانتي سلامات استنجا وان جل أبجر كامشي بشانين كل كل فتيتو وفتي رفينس شي هقو قتيتو وفتي جبنا براتيس مالي كاردي ما نمتي أرقيد في من ما فين جاني تي بيئد في جبنا براتاي جبنا آني بنا نمائن بوس سفو جبنا سفو قبل asirratti garuu wan argine maanne ilaalaa kana dubartiin kun yaadaan baduu dandeessi dubarrii gaafa jaalalli qabe dhugaadha ni mul'ata yaadaan baduu dandeessi jabanaa sanaan bakka biraattuu buusuu dandeessi gannaquu dandeessi yeroo jabanaan ibidda irra taa'ee danfufaa arguu dhabdee yeroo inni danfee jedhu ibidda dhaamsu nan fuudhafaa jettee dhaqxee danfi sun harka ishee gubee yookiin gadhiistee illee harkaa cabuu danda'a. Malee fuuteetuma akkas akka dubartoota saafalee safuu hin qabne aadaa hawaasichaa keessatti hin guddanne jabanaa akkas fuutee lafaan dhooftee cabsitee fiiguun kun isuma dhugaa hin jiru. Waan jettan jedhaa hin jiru. Kunis tokko. Kan biraa jabanaan cabuun kun eessaa dhufee jiru? Kilippii tokko irratti argame kanaan dura jechuudha. Sanarratti jabanaan waan cabeef kanarrattis cabuu qaba. Namoonni keenya kun kilippii gaafa hojjetan yaada namoota biroo maa fiddanii keessatti suuttu? Kan keessaniin hojjetan yaadan burqisiistani? Inni sun jabanaan lafaan dhahee cabse yoo ta'e, ayyee kan keemmoo danfee danfaa yeroo ol fuutu harka ishee gubee danfi sun lafa bu'ee harka ni cabe. Jabanaan cabuun dirqama yoo ta'e ni cabe. Saniin booda cabuu jabanaa sanatti maatii rifatanii maaliif aadaa miti waan ta'eedha. Sana sodaattee yeroo isheen siqiqtu, yeroo isheen waan aadaa safu waan hin taane gootee rifattee siqiqtu argama malee. Baatee huccuu ishee soqolattee olii fiigduu natti hin fakkaatu. Suma dhugaa natti hin fakkaatu. Atu gara fuulduraatiif atu irraa baratame kan jedhuudhumaaf. Xumura irratti kan amma hanqinoota jijjiiran kakkaaseera. Wanni immoo jabina isaas kaasuun gaariidha. Uffannaan aadaa. Baay'ee bareeda, baay'ee miidhaga. Taatonni asirratti dargaggeessa sanas fakkaatee hojjete hir'ina daayirektarootaatiin wanni tokko tokko haa mul'atu malee baay'ee gaariidha. Mucayyoon sun jalqabaa haga xumuraatti huccuu rifeensa ishee haguuggattee shaashii ishee hidhattee kan isheen agarsiistu yeroo qonnaa irratti yeroo laga deemtu yeroo mana keessiisu kuni aadaa hawaasichaati baay'ee gaarii akkuma sana haa ta'u malee maaloo. Yeroo tokko tokko sirboonni namoonni biyya alaa ta'anii sirba akkasii naaf hojjedha jedhanii namootatti ergatu. Namoonni sun immoo aadaa fi duudhaa hawaasichaa osoo hin taane ofii isaaniitiif yaaduma kiliippota shan jaha wal bira qabanii ilaalanii sanumarraa waa babarreeffatanii dhaqanii taa'anii waraabu. Kuni artii Oromoo ni dadhabsiisaa. Artii Oromoo ni kuffisaa jira. Kanaaf walumaa galatti kana caalaa waan isin jedhu hin qabu hin dheeressu. Artisti baay'ee jaalladhu Isaaq Zeenuu carraa kanaan sirba kan ka'e irratti akkan dubbadhu wanni godheef
sababan si jaalladhu. Sirba kan keessa baay'ee natti tole. Sirboonni akka kanaa sirboonni aadaa hawaasichaa keessatti kanaan dura sirbamanii akka kilippiitti baanii hawaasa bira hin geenye hedduun ni jiru. Sirboota akka kanaa hojjetanii aadaa hawaasichaa kana ifatti baasuu yaaluun jalqabbii gaariidha. Waan nuti YouTube irratti, TikTok irratti waan hunda hojjetu nan hordofa, nan ilaala. Anyway, waan gaariidha wanni hojjetame. Hirrinoonni jiran kun garuu kan isaatiif miti kan hin dubbanne. Dhimma kilippii isaa kana wanni fudhadheef fakkeenya haa ta'uudhaaf jedheeti malee dhimma kilippii kanaa qofarratti dubbachuu fedheetis miti. Kan birootis itti fufna. Akkuma kanatti ammaan booda sirboota jiran kilippoota bahan ilaallee akkuma kana hirrinasaa jabinasaa irraa ni dubbanna. Maaliif artii kan keenya gara fuulduraatti tarkaanfii tokko ni tarkaanfachiisa. Namni dogoggorasaa yoo har'a itti himame bor dogoggorasaa sana sirreeffatee waan gaarii fudhatee as baha waan ta'eedhaaf. Kanneen alas sirboota immoo akka amma isaa sirboota lama sadii walitti cuunfee hojjetame kun yeroo adda addaatti namoonni adda addaa hojjetaa jiru. Garuu ammaayyuu immoo wanni jedhama. Anis waan dhugaa tokko tokko tarii anatu gurra kiyyatu akka biraatti dhagahamoo walaloodhuma gaafa duraa jedhametu akkasimoo maalidha? Moo namoota immoo gaafatameera laata gaafa waan kun hojjetamu waan isin jechisiisu hedduutu jiru. Waloo jijjiiranii yeedaloo sanaan sirbuun waan tokko. Garuu walaloodhas yeedaloos isuma sana fudhattee. Walalocha garuu akka gaafas walaleeffamee fi jedhameetiin osoo hin taane akkasitti fakkaatetti gaafa sirbitu garuu isuma dhugaa. Artiin kun abbaa dhabuusaa nama agarsiisa. Kanaaf egaa haga ammaatti na faana turtanii waan jiru kana waliif qoonneef fayyaa ta'a ulfaadhaa. Gara fuulduraatti immoo kilippii biraa immoo qabannee torbanadhaa. Kilippiin immoo wal fakkaatu. Kan biraatiin immoo kan kanaan duras hojjetame ta'uu bara sirboota haaraas ta'uu mala fudhannee immoo deebinee wajjiniin kan ilaallu ta'a. Turtiinaa waliin gootaniif fayyaa ta'a ulfaadhaan isiniin jedha.